humna siiqqee fi araaraa. Akkam jirtan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Kun qophii keenya idilee hundee Oromummaati. Sagantaa keenya har'aatiin mata duree humna siiqqee fi araaraa jedhu isinii qabannee dhiyaanneerra. Maddi keenya kitaaba sirna gadaa siyaasa Oromoo Tuulamaa jedhu kan bara 2007 Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaatiin maxxanfame kan obbo Alamaayyoo Hayilee barreessarraayi. Siiqqeen jaarmiyaa guddaa Oromoo keessatti beekamtii guddaa qabuu fi mirga dubartootaa ittiin ibsan keessaa isa tokko. Kanaafuu madda keenya irraa waan arganne akkuma jirutti isinii dhiyeessinaa hanga dhumaatti nu faana turan affeerra keenya. Jaarmiyaalee sirni gadaa ijaare keessaa tokko siiqqeedha. Siiqqeen jaarmiyaa humnaa fi mirga dubartootaa wajjin hidhannoo qabudha. Akkuma horooroo fi bokkuun aangoo fi humna abbaa gadaa fi abbaa bokkuu ibsan, siiqqeenis ulfina aangoo fi humna dubartootaa hagam akka ta'e ibsuu kan danda'udha. Seenaa fi ka'umsi siiqqee yeroo akkasiiti yoo jedhamuu baateyyuu jalqaba maatii tokko keessatti jiru garuu fudhannee siiqqeen guyyaa gaa'elaa ishee intala heerumtuuf kan haadhan kennamudha. Kennaan kunis yaadannoo haadha ishii fi mallattoo hormaataati. Kan daa'imaan deessee ittiin hammattuu hawwii dhalootaati. Kana malee milkii jireenya gaariitii fi duudhaa hawaasaa hawwii jiruu fi maatiiti. Yookaan kan dubarri heerumtu guyyaa cidha ishii jabbilee ittiin rukutattuudha. Kunis mirga qabeenya ishii kan ittiin mul'istuudha. Kan ammeenya dhiiraa ittiin ofirraa to'attu kan mirga ishii ittiin eegsifattuudha. Gama biraan siiqqeen ulee jilaati. Guyyaa sirni buttaa kabajamuu fi ayyaanonni akka irreechaa kabajaman kan dubartootaan qabatamudha. Yeroo baay'ee siiqqeen kan muramu muka leemmanii, ulmaayii, waddeessa, harooressaa fi urgeessa irraa yoo ta'u, iddoo mukkeen kun hin jirretti garuu muka biraarraa murachuu siiqqee tolfachuu ni danda'ama. Guyyoota warri dhiiraa horooroo qabatanii jilaaf socho'an beerris siiqqee qabattee wajji sochooti. Kanaaf ulfinni bokkuu kallachaa fi caaccuuf kennamu siiqqeefis haaluma wal fakkaatuun kan mul'atudha. Gama biraan ulfinni siiqqee ulfina haati qabduun kan madaalamu waan ta'eef seera ikkee fi safuu sirni gadaa dubartiif kennuun kan murtii seeraa qabudha. Kanaaf siiqqeen iddoo walitti bu'iinsaa fi hammeenyi jirutti akkuma bokkuu sodaa tokko malee lola gidduu seenuun gochi hammeenyaa akka hin raawwanne daangaa ta'uun walitti bu'iinsi akka dhaabbatu godhu. Siiqqeenis humnaa fi ulfina bokkuudhaaf kennamu qabdi. Kana malees nageenyi fi tasgabbiin akka bu'u siiqqeen dubartoota gurmeessuun kan hojjettudha. Kana malee namoonni wal ajjeesan yoo jiraatan dubartoonni waltajjii beekamaatti ba'anii siiqqee yookiin ulee isaanii kassafuu fi seera qabdu qabachuun kadhaa isaanii godhu. Nuuf araarami yaa abbaa jedhanii kadhatu. Hanga warri kadhataman araaraaf atoomsa isaanii yookaan tole jedhanitti manatti deebi'uun hin jiru. Dubartoonni siiqqee qabatanii manaa yaa'an jechuun maatiin marti beelofte jechuudha. Jabbileen saawwan bira hin geessu. Namni daa'imaaf nyaata tolchu hin jiru. Kan hojiitti bobba'uuf kan nyaata qopheessu hin jiru. Sochii fi jiruun mana keessaa marti ni dhaabbata. Kanaaf jaarsolii fi hayyoonni warri bokkuu fi warri abbootii gadaa waltajjii sanitti ariitiin argamuun dubartoota maddii ejjetu. Rakkina jiru qoratanii gareen hammeenyaan wal barbaadan lamaanuu akka araaraaf dhufan dirqisiisu. Akka lubbuun namaan dabarree fi duulli yookiin walitti bu'iinsi yookiin hammeenyi gosaa fi uummata gidduutti hin uumamne gochuun araaraaf akka ta'an godhu. Kan balleesse akka kiisuu, kan miidhames akka beenyaa fudhatu godhu. Bifa kanaan siiqqeen jaarmiyaa araaraa ta'uun akka uummata keessatti tajaajila guddaa kennaa turteedha. Siiqqeen ulfina. Akka aadaa Oromootti walitti bu'iinsi guddaan uumamee duulli guddaan yoo ka'e walitti bu'iinsa kana dhaabuuf dubartiin ga'umsaa fi mirga guddaa qabdi. Kunis sodaa fi mamii tokko malee dubartiin siiqqee qabattee dhiltee dhennaa jechuun ililchaa waraana wal fixu kana gidduu yoo seente warri wal waraanaa jiran abbootiin duulaa meeshaa waraanaa harkatti qabatan gadi garagalchuun obba'i jedhanii lola san dhaabu. Kana booda kan madaa'ee lubbuun jiru kaasu. Sodaa tokko malee namoota du'an kaafatanii kana booda qabbanni akka bu'u hayyoonni jidduu seenuu rakkinichi akka fala argatu godhu. Kunis ulfina hawaasni siiqqeef qabu kan mul'isudha. Yeroo baay'ee waraana kan labsus dubartiidha kan jedhanis ni jiru. Jarreen kunis abbaa warraa akka milkaa'u
Sirna ateetiin duulaa barbaadu raawwachuun nagaan bobba'ii gali jettee namaa fi farda muuddee eebban kan gaggeessitu dubartiidha. Of galii dugda hin waraanamin jetti. Waraana keessatti nama duubaan waraanamee du'ee fi otoo dubartiin hin eebbisin manaa ba'ee du'e reeffi isaa manatti dhufee akka dubartiin boochuuf ta'a. Kan fuulduraan waraanamee du'e garuu allaattitu nyaata. Jagna waan ta'eef jechuudha. Kunis humna waraana cimsuu fi haamilee namoota duularratti hirmaatan jabeessuuf gahee dubartiin qabdu kan mul'isuudha. Siiqqeen humna dubartootaati. Siiqqeen humna dubartootaati kan jedhamu inni lammaffaan miseensa maatii tokkoo kan ta'an keessaa dubartiin tokko yoo dhiiran irra deddeebi'ee miidhaan kan irratti raawwatu yoo ta'e dubartoonni walitti birmatanii iyya siiqqee kan raawwatanidha. Dubartoonni kun akkuma isa duraa maatii fi loon gatanii waan gara waltajjii iyyaatti dhufaniif daa'imtii fi jabbileen manatti ni beela'u. Namoota warra jajjaboo ta'aniifis namni nyaata qopheessuu hin jiru. Kanaaf dubartoonni iyya kanaan kan humna isaanii ittiin mul'isanidha. Kana malee dubartoonni kun baay'een isaanii gosa tokko keessaa waan dhufaniif abbootii fi obbolaa yoo dhaga'an isaanis rakkoo biraa waan fidaniif jaarsoleen biyyaa fi hayyoonni naannoo san jiraatan murtii kennuuf seeraaf taa'u. Nama balleessaa kana raawwates adabbii itti murteessu. Yeroo baay'ee hanga horii yookiin sangaa tokko irraa qalachuu ga'u. Sangaa irraa qalatan kanas qalanii manatti guuramee fi biraa deemu. Kana booda namni yakka raawwate sunis yakka raawwate san fudhatee dhiifatama gaafachuun akka mana isaa seenanii foon horii qalamee san nyaatan yookiin sooratan kadhata. Erga namtichi yakka isaa amanee yookaan fudhatee lammata gocha akkasii akka hin raawwanne waadaa seenee booda mana isaa seenuun nyaata akka sooratan ta'u. Jaarsi biyyaa fi hayyoonnis gorsaa fi araara kanatti makamanii mirgaa fi seerri siiqqee akka ulfinaan raawwatu gargaaru malee faallaa ta'uun safuu siiqqeen qabdu mormiin tokkollee hin godhamu. Mana jireenya ofii keessatti immoo dubartootaaf siiqqeen da'oodha. Da'oo dubartootaati. Akkuma aadaa fi duudhaa Oromootti siiqqeen diinqa dubartootaa teessi. Waan kana ta'eef walitti bu'iinsi abbaa warraa wajjin yoo tasa uumamellee dubartiin takka gara diinqatti dheessitee siiqqee qabattee ejjiti yookaan da'aatti. Abbaa warraa ishees hamma fedhe yoo aaree siiqqee haati warraa ishee qabatte yookiin da'atte waan safuu qabduuf duubatti deebi'uun ejjeta malee diinqa dubaraa seenee ishee rukutuun dhorkadha. Kunis kabajaa fi ulfina siiqqeen qabdu kan mul'isuudha. Siiqqeen kennaa haadha soddaasaa waan taateef ulfina qabdi. Kennaan soddaa ulfina waan qabuufi jechuudha. Kana malee siiqqeen sirna waaqeffannaa margaa fi caaccuun wajjin qabatamee waaqa dhugeeffannaaf ba'u. Guddisaa fi moggaasa irratti jaartii cifireen siiqqee qabattee seera tumaa irratti argamti. Kana booda seerri tumamu sun guutuudha jedhama. Tumaa siiqqeen irratti hin argamne garuu guutuu miti. Gama biraan Oromoo warra Maccaa fi Tuulamaati alaa jiran kan akka Walloo, Yajjuu, Raayyaa, Kamisee, Karrayyuu Jillee fi Makkannaa Oromoota kaabaa keessatti siiqqeen qootii jedhamti. Araara irratti seerri siiqqeen godhamus ruufoo marabbaa jedhama. Bifuma wal fakkaatuun Oromoota Arsii birattis siiqqeen ulfina guddaa fi jaarmiyaa araaraa fi safuun ummatichaa ittiin eegamudha. Siiqqeen kana caalaa seenaa fi hiccitii hawaasni Oromoo keessatti jiruu fi jireenya isaa eeggatu waan ta'eef qorannaaf banaa ta'uu qaba. Haaluma armaan olitti eerameen siiqqeen jaarmiyaalee walitti bu'iinsa hambisanii fi araara ummata keessatti fidan keessaa jaarmiyaa tokko akka ta'e hubachuu ni danda'ama. Kanaaf jaarmiyaan siiqqee humnaa fi cimini dubartootaa kan ittiin ilaalamu nagaa fi tasgabbii misoomaa fiduuf kan hojjetu waan ta'eef kan jajjabaachuu qabudha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sirna siiqqee fi dubartoota hangomsuu keessatti inni qabu madda keenya har'aa eerre kanarraa wanni arganne isin biraan geenye kana fakkaata. Barreessaa kitaaba kanaa Obbo Alamaayyoo Hayilee galateeffachaa sagantaa irraaf qabanne kanuma irratti xumurra. Torban sagantaa hundee Oromummaa keenya biraatiin hanga wal agarruutti fayyaa nagaa ta'a.